Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanattuu jira jirtu isin jecha har'a firaankii ajaa'ibaa qabadhee isin dhufe. Firaankii sunis maal jechuu keessan hin oolu iftuu irratti firaankii ajaa'ibaa dalaguuf hin deema. Maal jedhaan isin jaalallee qabdi heerumuuf guyyoota muraasattu gaa'ela godhachuudha jechuudha. Guyyaa muraasa isii hafe kanaaf maal jedhaan isa dhiisiti jireenya argitee qaala'aatiin hin jira. Inni waan qabu yoo itti heerumtee jettellee booda ni dararamta. Iddoo keessanittis booddee ilmatu argama. Gaafa kana hin rakkatta waan ta'eef ani mallaqa sii ergaa asitti jireenyi akka barbaadde waan barbaadde sii godha waan ati barbaadde. Kanaaf anatu si fuudhuu barbaada si jaaladha. Kanaaf mallaqa sii ergaa waa takka rakkatiniiti isa dhiisiti natti heerumtaa jedhaani waan isin jettu kan waliin ilaallu hamma dhumaatti na waliin turaa isin jedha. Like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Amma ni bilbilaafi. Bilbileefi jira. Hello. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagami akam? والله الحمد لله نسنا قاعد كم تجرتها كثير والله الحمد لله قواتي والله يا كقاري الحمد لله كم جريني ما فكرت وما جبت بريد والله كم سبرا والله الحمد لله انا قاجرة كم بيهوك بقبله ايه وما كبر وما في قليل دولي مالي والله ما شاء الله تباين الله كم جرتك قلت انا كم من بريد والله الحمد لله يا بريد ما تدري الرافيق ليس انا بالبل لا كان مانتي بالبليني حكواتي والله الحمد لله نسنا قاعد يا كقاري ده الحمد لله اديت في بالله ايه دچون اني تكو دلغل برنوتا كلمه نبلس نقبتي جون ساعتي مدابه دي فما كشي بريد نقا قبضه والله انا قاعدة الحمد لله ما شاء الله بريد اگر واسطه مرچو برباده حكم هي هذا ويسي دي سم برباده يعني سن الله تشوني اتل ست لا دبچو ربيتا تشون تكون تلفاته غرو كيفما لا ركون كبود بعد ما اسمع يعني سر دبچو يا بيتا بعد ما صدات ما kanaafuu wanti dubbachuu barbaade illee akkas jaalladhu illee hin beeytami. Kanaaf maal jechuun achi beektumaan dhugamoo sitti dubbadhee yaada kiyyatti ibsadhe bareedaadhaa ta'ullee ta'uu baatullee yaada fi ibsachuun bareeda garuu akka ta'u shakkii takka illee hin qabu. Jechuun mucaa jaalatte san dhiistee akkanatti heerumtuuf fedhe. Ay qosa maal qosa waan jedhamu jiru jechuun ani mallaqa leesii erga asitti jechuudha gasna bira dhuftutti yoo as dhufteetiin hin jette jireenya akka gaariidha biyya kanatti wanni marooyyuu jireenya jechuun rakkasa akka barbaadetti waan barbaadde sii godha. Kanaaf akka gaarii jiraata amma yoo inni biyya jira biyyatti illee galteetiin yoo jette namni argitee jireenyi biyyallee qaqaaleetiin hin jira qaqaalee kana kamati beektu kamati illee argaa jirtu biyyallee bilbiltee kamati beektu waan ta'eef kanaaf ani akkas jaaladhullee hin beekta booda biyyatti illee galteetiin hin jette kana caalaa rakkattaa gaasa immoo isin lamaan qofaa miti hedduu keessatti illee waatu dhufu waan ta'eef inni ulfaata. Kanaaf ani warratti ergadheetiin argitee waan maraasi danda'eetiin inni kaaya godhannee si fiduu barbaade. ani jaalala wanti caaluun jiru jaalala isaa santu naa jaalama lakarra jechuudha maal jechuudha dawluudhufin akkana jechuun kee wanta kanaaf jaalachuu siin jaalladha akka namummaa keetitti jechuudha ani waa'ee akkanaa immoo keessa jiran akka inni gaa'ela godhachuu deemna quba qabdaa miti quba qabdana fakkaata. Sani quba qabaachuu san dhiiftetu maani qaamaal bakka maal qabaa waan mallaqa si ergaa akka itti barbaadde.
eeyyiti inni akkasuma garuu haa ta'ullee beektaa ilmi namaa kun jireenya maal ani isa caalas jaaladha bara ani isa caalas jaaladha rakkoo maal qabaa miti bara waan ati barbaaddu si dhiisi warra keetillee waan ati barbaaddu godhaa warra kan keetillee barbaaddu sitti fiduu danda'a waan barbaaddu si godha rakkoon takka hin jiru. Maali ati jechuun maali simatti? Isa yoo dhiifte rakkoo maal? Isa yoo dhiifte rakkoo maal qaba? Hin jaalattan. Nayyee. Kanaafuu sadiisee kiriindaarii yoo tokko ani gabaagaban allaaluyyummaa isaa kan waliin jaalala dhugaa deeminaaf qabu sanii fi gara isaatti hojii isaa jira dhalanii yeroo haa ta'u dalanii argamsiisna qabeenya qabeenya lamaan jira waan ta'eef kanaaf mootiin waan akka jettu kana sirraa fudhadhu jechuun narraa dhaabis hin jettu barbaadee kuniin jira walumaa galatti. Nama rabbi jechuun akkana hin ta'iniiti ani waan ati barbaaddu si godhaa si waan ati barbaaddu. Ani kan akkanaatti haa ta'u beekaa ani jaalala Isa maal jettaan? Isa maal jettaan beektaa? Isa maal jettaan beektaa? Isa maal jettaan beektaa yaada jijjiiree jira kanaaf ansi hin barbaadu jettaan achi booda immoo warratti ergadha kana mara dhiisati jireenya kan kee bara akka gaarii jiraatta wanni ati barbaadde mara isa sii godhaa. Kuraanin dhageettaa miti. Yoo kan dhageettu ta'e jaalala biraa tokko hin barbaadu isarratti bakka isa qofaani kan hin jaalladhu. Birri kan barbaadu birrii kee waan isaan birrii kee waan naa gooti hin barbaadu birrii kee ani birrii kee mukarraan kori maalitti rakkadden birrii kee. Yoo barbaaddu sirraa fi sadaqadhu. Maal birrii barbaada namoo biyyaa bahee miti jechuun birriin wanni isin namaan goon hin jiru. Dalagee argamsiisa malee ani kan namaatiin miti kan ani biyyaa bahee jettu dalagee argamsiisa jedheetti malee kan biyyaa bahee wanta biraatu miti. Kanaaf immoo iyyuu wanta kana irraa dhaga'uu hin barbaadu. Kanaaf jechuun rakkoo takka hin qabu jedhe atamma. Ayyee akkasii bakka ishiin aariin piraankiis irratti dalagee yaaboo akkatti lolee. Mucaa sirrimatti jaallata maasha Allah. Maasha Allah dhoolaa sirriitti jaalattaa anillee beektaa jechuun barnoota namaaf ilmi namaa namni tokko akkanumatti mallaquma jecha jechuun nama jaalataniillee dhiisanii mallaqa ilaalanii kun namni immoo barnoota guddaa sirraa argata maaliif mallaqni akka waa keessa hin jirre yoo jiraatillee mallaqni fayyaa rabbi sii kenne dareeddii argatta namni jaalala malee bu'uurri jaalala ilmi namaa jaalala jiraate jennaan duniyaan homaa miti duniyaan hin argamtii kun immoo barnoota namaaf barnoota taajilee birankii kana qopheessee akka isin jedhan namni immoo akkasirraa waa hedduu hubatu shakkii akkas hin qabu. Kanaaf dhiifa manaa godhe. Laakiin illee uummata akka shakkii hin qabnu siin jechuu barbaade siin jaalala dhugaa waan qabuuf innis jaalala dhugaa waan naa qabuuf. Kanaafuu waan tokko samalee hayyaawwan miti jechuu barbaadetti galatoomeshi. ayyaa akkasii Agana narraa dhuggeetti galatoomeshi. ayyaa akkasii inaariiniiti amma dhiifa manaa godhe daawwattoon si ilaalaa jira waan ta'eef. Ayyee dhiifama sii godhee jira jechuudha. Dhiifama sii godheera. Ayyee galatoome. Daawwattoota fi kabajamtoota kanaaftuuf piraanki ajaa'iba irratti dalageetti ni jira. Jarri torbee lama moo torbee tokko akkas guyyaa kudha wayitu isaan hafe gaa'ela godhachuudhaaf maashaallah rabbii waliin haa bulchuu rabbii waliin haa ga'u ani piraanki irratti dalaguu fi namni erga jechuun gaa'elli jala ga'ee erga gaa'ela godhatanillee sababa mallaqaa murtii ofii namni dhiigu hedduutu jira. Asirraa immoo barnoota guddaa akka argattan abdii guddaan qaba. Share, like, subscribe gochuun dagatina amma viidiyoo ibaatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.